Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo akkam jirtan nagaan keenya bakkuma jirtanitti simbira haa ga'u isiniin jecha oduuwwan jajjaboo yeroo ammaan tanaatiif jennee qabannee dhufneeti jirra. Hanga xumuraatti nu faana turuudhaan yaada keessan gama koomentiitiin nuuf barreessaa isiniin jenna. Kallattumaan gara oduutti isin dabarsina. Odeessa jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo Arsii lixaa aanaa Arsii Nageellee keessatti waraana mootummaa adabuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Oromiyaa Sadaasa 29/2025 aanaa Arsii Nageellee ganda Basaquu ilaalaa iddoo addaa Qucarii jedhamu keessatti loltoota mootummaa maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromootiin bobbaatee uummata nagaa iraarsaa jirtu. Haleeluun loltoota 4 irraa ajjeesuun 8 madeessuun qawwee akaamaa takka hidhannoo wajjin irraa hiike. Kan irraa hafte ammoo baqachiisee gara magaalaatti deebisee jiraachuu beeksise. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa godina Wallaggaa Bahaa aanaa Saasiggaatti waraana mootummaa adabuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii laalessaa waraana mootummaa irratti fudhatu cimsee itti fufuudhaan Sadaasa 28 godina Wallaggaa Bahaa aanaa Saasiggaa ganda Gabaa Sanbataa bakka addaa Walloo jedhamutti sireeffi tokko kan hoggansa baattee waraana lafootiin deemaa turte hattee itti hidhee du'aa fi madoon adabuu ibseeti jira. Odeessa biraatiin Kaaba Shaggar aanaa hidhabuu abootee keessatti hidhattoonni raayyaa ittisa biyyaa 3 meeshaa fi hidhannoo guutuudhaan waraana bilisummaa Oromootti harka kennachuun dhaga'amee jira. Godina Kaaba Shaggar aanaa hidhabuu abootee mooraa waraanaa keessaa miseensonni raayyaa ittisaa 3 miliquudhaan Sadaasa 25/2025 waraana bilisummaa Oromootti harka kennachuun ibsamee jira. Mooraa mootummaa keessaa qawwee akaamaa 3 hidhannoo 3 boombii fi rasaasa qabatanii ba'uun mooraa qabsoo bilisummaatiif gumaacha taasisuunis gabaafamee jira. Hidhattoonni kunneen waraana bilisummaa Oromoo bira ga'utti hedduu akka gammadan kan ibsan yoo ta'u, nutis kanaan booda qawwee mootummaa biraa fuunee baane kanaan hawaasa keenya cinaa dhaabbanna. Waraana bilisummaa Oromoo wajjin wareegama barbaachisuun kaffalla jechuun kutannoo fi murannoo akka qabanis ibsaniiti jiru. Mootummaan waraana Oromiyaa dhaabuun dararama uummataa xumuruu qaba jedhame. Bulchiinsi Biltsiginnaa erga olaantummaadhaan Itoophiyaa bituu jalqabee tooftaalee mormitootaa isaa ittiin dhabamsiisuu fi hidda bulchiinsaa ittiin jabeeffatu hedduutti dhimma baheeti jira. Kanneen keessaa tokko waraanaa fi namoota qaroo siyaasaa ta'an kaameeraa humna tikaatiin adamsee ajjeessuudha. Waraanni jibbaachisaa fi lubbuu qulqullootaa baay'ee nyaate. Wallaggaa hamma Waldiyaatti Mooyyaaleedhaa hanga Maqaleetti adeemsifamee lubbuu namoota hedduun galaafateeti jira. Kaameeraan humna tikaa namoota adamsaa ture keessaa Abdul Jabbaar Huseen Hacaaluu Hundeessaa, Daadhii Galaan Battee Urgeessaa, Mooyiboon Baqqalaa dargaggoota utubaa jijjiiramaa ta'an kumootaan lakkaa'aman nyaate jira. Mormitoota balleessuudhaaf waraana makaanaayizidii fi diroonii fayyadamee loleeti jira. Hawaasni nagayaa haleellaa dirooniitii fi waraanaatiin miidhameeti jira. Oromiyaa keessatti dargaggoota maqaa shaneetiin hidhaa fi ajjeechaan hadoocheeti jira. Waraana bilisummaa Oromoo dadhabsiisuudhaaf humna farra riphee lolaa gaachana sirnaa milishaa ijaaruun bobbaaseeti jira. Miseensota raayyaa ittisa biyyaa poolisii federaalaatii fi naannoo irraa tuuta ijaaramee leenjisuudhaan wiigii itti hidhee loltoota waraana bilisummaa Oromoo fakkeessuun bobbaaseeti jira. Tooftaan kun ammoo maqaa waraana bilisummaa Oromootiin yakkoonni akka maallaqaaf jecha nama butuu, ajjeechaa jumlaa, saamicha qabeenyaatii fi gudeeddiin namoota nagaa irratti akka raawwatamu taasisee jira. Waraanni waraana bilisummaa Oromoo kan mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo mirkaneessuudhaaf qabsaa'uu fi mootummaa Biltsiginnaa kan aangoo isaa tiksuuf socho'uu waraana biyyattii keessatti labsee jedhamuun koomatamu jidduutti adeemsifamaa jiru. Dargaggoota jijjiirama fidan, manguddoota, daldaltoota, barsiisota, barattootaa fi qaroowwan siyaasaa Oromoo baay'ee fixuu isaa dhaabbileen siviilitii fi mirga namoomaa irra deddeebiin ibsaniiti jiru. Mootummaan Biltsiginnaa kan falaasama ida'amu shaatirimee bulchiinsa biyyattii taasisee Itoophiyaa bulchaa jiru Oromiyaa keessatti mormitoota isaa dhabamsiisuudhaaf gurmuu ajjeechaa dhoksaa ijaaruu isaa Rooyitersi gabaasa gurraandhala 23/2024 mata duree in Ethiopia a secret committee orders killing and arrests to crush rebels jechuun koreen ajaja ajjeechaa fi hidhaa kennuu Itoophiyaa keessatti dhoksaan ijaarame jedhuun barreesseen hordoftoota isaa dubbisiiseeti jira. Gurmuun ajjeechaa dhoksaan Oromiyaa keessatti ijaarame maqaa koree nageenyaa jedhamuun waamamu. Qondaaltota olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaa kanneen akka pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa, itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Awwaluu Abdii,
Hoogganaa waajjira Biltsiginnaa Oromiyaa kan ture Fiqaaduu Tasammaa, itti gaafatamaa biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa Oromiyaa Koomishinar Araarsaa Mardaasaatiif kanneen biroo of keessaa kan qabu yoo ta'u, Ministeerri Muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad ammoo hundeessaa fi ajaja muummichaa garee kanaa ta'uu isaa Rooyiters eereeti jira. Ajaja gurmuu kanaatiin ajjechaan qaroowwan siyaasaa Oromoo dargaggoota, manguddoota, abbootii gadaa, barsiisotaa fi artistoota Oromoo irratti raawwatee jiraachuus eere jira. Erga mariin araaraa marsaa lamaan Taanzaaniyaatti waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti adeemsifame waliigalteen malee xumurameen booda ajjechaawwan suukanneessoon qabata waraana bilisummaa Oromoo deeggarta soorta daandiitti agarsiifta ilma yookaan fira keetiitu miseensa waraana bilisummaa Oromooti jechuun kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti loltoota mootummaatiin raawwachuu ragaaleen kan mul'isanidha. Kutaalee Oromiyaa kanneen akka Wallaggaa Bahaa, Horroo Guduruu Wallaggaa, Qeellam Wallaggaa, Wallagga Lixaa, Shawaa Kibba Lixaa, Shawaa Lixaa, Shawaa Bahaa, Shawaa Kaabaa, Gujii, Gujii Lixaa, Arsii Lixaa, Harargee Baatii fi Harargee Lixaa, Booranaa fi Baalee keessatti uummanni ajjechaa fi hidhaa dabalatee rakkoo nageenyaa olaanaadhaaf saaxilamuu isaa ragaaleen kan mul'isanidha. Mootummaan Biltsiginnaa rakkoo Oromiyaa karaa mariitiin osoo hin taane afaan qawweetiin furuudhaaf yaalaa jiraachuun gaaga'ama namoomaa biroo dhaqqabsiisa jechuun kan akeekkachiisan xiinxaltoonni siyaasaatii fi qorattoonni dhimma walitti bu'iinsaa qaamoleen Oromiyaa keessatti wal waraanaa jiran karaa teessoo mariitti deebi'uudhaan dararama uummataa xumura itti godhuu qabu jechuun gorsanitti jiru. Waraanni Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru waraana haadhaa fi abbaan sababa ilma isaaniitiif ajjeefaman waraana sababa loltoonni waraana bilisummaa Oromoo ganda kana keessa qaxxaamuran jechuun raayyaa ittisa biyyaatiin gandi guutuun hidhamee manneen uummataa gubatu. Odeeffannoo waraana bilisummaa Oromoon nuuf laachuu didde jaamee jaarsi biyyaa ajjeefamu, barataa yuunivarsiitii irraa dhufu shanee biraa dhufta jaamee ajjeefamu, nama mana hidhaa keessaa baafamee ajjeefamu hawaasa da'oo waraana bilisummaa Oromoo taatan jaamanii ajjeefamanidha. Mootummaan Itoophiyaa akkuma biyyattii bulchuudhaaf itti gaafatamummaa qabu nageenya biyyattii keessatti buusuu fi dararama uummataatti xumura godhuudhaaf itti gaafatamummaa qaba kan jedhan qaamoleen garaagaraa mootummaan waraana bilisummaa Oromoo dabalatee qaamolee biyyattii keessatti wal waraansa irra jiran wajjin mari'achuu qaba jedhanii jiru. Marii waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti Taanzaaniyaa keessatti adeemsifamaa ture kan gufachiise mootummaa ta'uu eeruudhaan dararama uummataa kan dheeresse mootummaadha jedhu. Ammaas dararamni uummataa kun akka goolabamuuf mootummaan balbala marii akka banu jechuun uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa gaafachaati jira. Odeessa biraatiin gaafiin abbummaa hulaa galaanaa Itoophiyaa bu'uura seenaatii fi seeraa kan qabudha jedhame. Gaafiin abbummaa hulaa galaanaa Itoophiyaa bu'uura seeraatii fi seeraa kan qabu ta'uu Yuunivarsiitii Wallootti hayyoonni seenaatii fi saayinsii siyaasaa ibsanii jiru. Gaafiin abbummaa hulaa galaanaa dhimma birmadummaatii fi dhalootaa akkasumas bu'uura seenaatii fi seeraa kan qabu akka ta'edha kan dubbatame. Gaafii abbummaa hulaa galaanaa ilaalchisuudhaan Yuunivarsiitii Wallootti barsiisaa seenaatii fi qorataa Dr. Gaashaw Muhammadii fi barsiisaa saayinsii siyaasaatii fi hariiroo idil-addunyaa Idris Hussein dubbatanitti jiru. Hayyoonni kunneen akka ibsanitti Itoophiyaan abbummaa hulaa galaanaa shiraan dhabdee bu'uura seeraa kan qabu dhimma jiraachuuti jedhan guddina siyaasaa amma dhufeetti fufsiisuu fi dhageettii addunyaa irratti qabdu caalaa guddisuudhaaf abbummaan hulaa galaanaa qooda olaanaa qabaas jedhanii jiru. Guddina baay'ina uummataa Itoophiyaa dabalaa dhufe keessummeessuu danda'u itti fufsiisuudhaaf biyyoota rijinichaa waliin misoomuuf akka deeggarus ibseeti jira. Haala kanaan gaafiin kun seena qabeessaa fi bu'uura seeraa kan qabu akkasumas haqa lammiileen tumsaa fi jiran ta'us kaasaniiti jiru. Fedhiin hulaa galaanaa Itoophiyaa dhimma jiraachuu dhalootaa ta'uu ibsanii waliin tumsinee yeroon abbaa hulaa galaanaa itti taanus as dhihoodha jedhe. Dhimmoota seenaatii fi seeraa biyyoottanii walitti hidhuun abbummaa hulaa galaanaa mirkaneessuudhaaf adeemsi jiru dinqisiisaa ta'us eeranii ammaas taanaan tumsa dippiloomaasiitii fi dinagdee bu'uureffachuudhaan itti fufuu akka qabu dubbatanii jiru. Faayidaa biyyaalessaa Itoophiyaa mirkaneessuudhaaf hundi qooda isaa bahuu akka qabus hayyoonni kunneen kan ibsan yoo ta'u, gaafiin abbummaa hulaa galaanaa Itoophiyaa fala akka argatu irraa barbaadamu hunda gochuudhaaf qophooyneeti jirra jechuun mirkaneessaniiti jiru. Odeessa biraatiin Leetinaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa seenaan gootummaa humna qilleensaa wal harkaa fuudhinsa dhalootaatiin haaromfamee itti fufa jedhe.
Guyyaa hundeeffama humna qilleensaa Itoophiyaa waggaa 90ffaa sababeeffachuudhaan fiigichi guddaan magaalaa Bishooftuutti gaggeeffamuuf jira. Bara 1928 kan hundaa'e humni qilleensaa Itoophiyaa adeemsa baroota kana keessatti birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaaf gootummaa hedduu galmeessuu himaniiti jiru. Seenaan gootummaa humna qilleensaa walharkaa fuudhinsa dhalootaatiin haaromfamee itti fufa kan jiran ajajaa olaanaan humna qilleensaa Itoophiyaa Leeteenaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaaf teeknooloojii ammayyaatiin gahoomuun murteessaa ta'us himaniiti jiru. Qaama sagantaa hundeeffama humna qilleensaa waggaa 90ffaa kan ta'e fiigichi guddaan magaalaa Bishooftuutti akka gaggeeffamus himaniiti jiru.